naan jarre. Gara qabaachuu akkam? Garaa qabaachuun akkamiin maal? Maal ati qoy uumaan akkana uumaan akkana. Uumaan akkanaa moo? Kana galtee barbaadii takka eega galte. Kalee dhaloo ilmoo teeti. Okan ijji tijji duraa deemti qoon markaa irra kaa'e duraa deemti. Maaliin qoonqoo si Maal kan? maal sossotu? Yaa Kalee- garaa hin qabaa waa hedduu na fe'isu jiraan. Ati chaayinaa laati nama chaayinaa dura. Chaayinaa miti kan ilmoo abbaa qabdu. Ilmoo bakka. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota duniyaa tuub jirra jirtu isin jechaa jirra baga jiraattan duniyaa tuub salaamtaan tiyyata onnee irraa haadha bakka jirtutti isin haadha qabdu jechaa nageen haa qabdan arra duniyaa tuub maal qabattee dhufte jechuun hin oolamu daawwattoota kiyya arra piraankii piraankii boombii dhoosuun eenyu irratti hin dalaguu deema abbaa mana kiyyaa dhiyoo tan akkuma agartan kanatti ija qaarsee na fakkaatti dhiirti zamana kanaa amantiin qabdu arra akkuma beektan yaa daawwattoota kiyya gaafaan garaa qabullee kanallee isinii marree fiidiyoolaa sana isinii maruu dhabuu kiyyaaf dhiifamaan isiniin jaa arra immoo dhiyoo tanaan dhalee akkaan dhalee daawwattoonni kiyya cinaan tokko sana beekaa cinaan tokko sana hin beektanii eegaan dhalee ani baatii sadii ammaan seenee baatii lamman fixee sadaffaa keessa ammumaan jira abbaa mana kiyyaatiin akkamiin jaan garaa hin qabaa garaa hin qabaa akkamiin taa ilmoon tunis xiqqishoodha garaa hin qabaa ja'anii je'etiin isarra piraankii dalaguu deema ani immoo garaan qabu daawwattoota kiyyaa dhugumaan isinitti hima ammoo isaan piraankii godhuu deema hangam takkana jaalataa hangam takkana jibbaa dhali naan ja'a moo ofirraa baasi naan ja'a saniin waan akkanaallee amma dura irra dalageen beeku piraankii tana irra dalaguu deema dhufu jira dalagaarra arra guyyaan kamisaa galu jira piraankii tana irra isumaa jechaan qopho'isee kaameraa kiyya walladheetumaan wahiin sinniin jijibbaa akumaan jijjiraa zamana kana torbaan lama ga'e wayis nyaachuun fadhuuti maal maalii xabiyaa tiyya waan akkana akkanaa faana feesisii ja'anii irra dalagaa daawwattoota kiyya waan abbaan mana kiyyaa jiru walumaan ka daawwannu ta'arra boombiin itti dhoosaa dhali naan jiru firraa baasi naan jiruus gaa Ankaa silaa garaan qabu wanni garaa na baasus hin jirtu isuma keessaa yaada isaa baruu deemaa takkanaatii kaameraa kiyya dhokeeffadheetii wal dee takkanaatii kabajamtoota kiyyaa fi daawwattoota kiyya kaameraa kiyya awwaalladheetiin jira. Kaameraan kiyya kunoo naa dhokatee jira hin arku kaameraa kiyya haaseessee haaseesseetiin waan isa garaa jiru keessaa baasaa takkanaatii dhufu jira nu hordofaa nu faana turaa na feerraa jija. Hordoftoota kiyya kunoo dhufee jira. Keetiin irraa bana. Eenyu? Maal maal khadee deemantu. Bana na turtaree dalagaa maal akka ta'e. Maal hin turoo. Uff. Maal mana keessa godhi jirtu ulaa waan akka hin dhageeffattu. Mana keessaa Yaa. maal godhutu jirta? Atumaan seegu jira maal akka turtare? Yaa fi zawwa. Adaadhaaf taa'ee seegutu jira. Zawwa isaan gala keessanii dhufa. Hin dirqinaan bee dhufa. Nu turtare mee akkamatti waa dhufte? Akkamiin ta'a? Mee maal naa bittee dhufte? Beeku waan nyaadhu akka nama. Maal naa bittee dhufte? Maal isii miti? Waan akka muuzaa, waan akka maangoo, waan adda addaa kana Guyyatti hin dalagu barbaaditti hin dalaga. Guyyatti osoo hin dalagee guyyatti hin dalaga. Baaditti hin fudhadhaa. Barbaadi daleettus waa hedduu na ta'e isaa maal Amma dubbiin guddatanii kai waan nyaadhu kan. Mee atuu dhuguma ol seente maal waan nyaatan na gaafata san? Abbali manaan akka inni taa'an irratti kan dhufu. A'aa atis namni gisee jaartii dhufu jaartiin tun waan kana feetii dhiyoo tana ni beektaati akumaan jijjira. Akkam akka Akumaan jijjira dhiyoo akka tana jijjiiraachuun akka beekaa. Ani waa hedduu na feessa maangoo na feessa suuqa kana gabboo waa hedduu na feessa anaa dalagaa hin qabu maallaqa hin qabu suuqa kana gabboo qaanfadheetiin jira. Okai mee konkoon akka nuula akka itti dhiitan daakka. Maal na Maal nama dhiita? fayyisa maal? Maal na dhiitta? Maal dheengatti dhaltee hin qaanfattu? Dheengatti dhaltee Hii. ganama kana faasee godheetiin garaa qabdee naan jarre Gara qabaachuu kam? garaa qabaachuun akkamiin maal? Maal ati qoy uumaan akkana uumaan akkana. Uumaan akkanaa moo? Kana dhaltee barbaadii takka eega dhalte. Kalee dhaloo ilmoo teeti. Okai ijji tijji duraa deemti qoon markaa irra kaa'e duraa deemti. Maaliin qoonqoo si Maal kan? maal sossotu? Yaa Kalee- garaa hin qabaa waa hedduu na fe'isu jiraan. Ati chaayinaa laati nama chaayinaa dura. Chaayinaa miti kan ilmoo abbaa qabdu. Ilmoo abbaa qabdu kan. Hai. Kalee dhaltee har'a garaa hin qabachuu maal jiru? Yoon dhalee osoo hin dhaleemi. Walumaa kanan barbaadu na keenya ramasi. Yaa akhi safaaxaa naa seenan Kana naa. karaa si gadhiisee deema ammaan tan. Ani garaa hin qabu. Dhugumaan sitti maaliin sira ho'isa? Booda isaa fiddee naan jechuudha ammaan sitti hima Booba du'a. kan nyaatiin hin hundi isa kee Garaa hin qabu. Ganama kana faaseef godhee baatii Booba takkaa isa fi jinni beeku ni kee. baatii fi guyyaa kudhanii naan jedha. Wanta kan gadi jiru akka kana kana kaati. Ati maali? Beeku ni ilmoo kana Ilmoo namaatii mee ilmoo Tijaam namti? tijaamtu bakka rafitti si. Akkamitti? Takkaa mana kana gabbeen hin Ilmoo beekaa? dheengatti dhaltee darra garaa hin qabachuu. Eeggattee dhalummaa sana malee garaa sii godhachuun hin Hayi balleessin. diidee man beeku waan akkana tane hayi ilmoo bakka rafitti galchita hayi. Bikka irraa fidee ilmoo teetiin garaa qabani. Ilmoo teetiin garaa qaba. Ee teetiin garaa qaba. Jaalattus jibbitus teetiin garaa qaba. Garaa hin qaban jechuun qaanfattu hin jaalladhu. Kalee hunda lee namni kalee dhalee kalee maaliin dhale? Ani reefi amee ka horachuu jirta ani affaasuma waan si yaada ta'e. Affaa isaa jettee ilmoo ta'e itti yaadda Ilmoo ilmoo si ta'e keessa ilmoo kanatti meeqa Ilmoo yoo si dhaleet ilmoo ta'e itti affaasa yaadde. Bad ilmoo lakka horachuu hin beekne tana warra baadiyyaa fuudhee kasaaraa. Warra baadiyyaa akkam warra baadiyyaa Mukaan mana kana si gabbisee dhimma waan narraa kayi. maaliif? Kayi waan hin akka dubbii ta'e narraa kayi. Bar ilmooteetii garaa qabaati waan Hin beeku waan ilmoo kanaa. Amma keessi raadna keessaati garaa kanaan nu awwaaraa Kayi garuma kanaa direetti si facaasaa kayi garaa kanaa waayite kayi. Ish. Ajaa'ibaan na qabde garaa maal na Kayi ordee garaa maal garaa garaa qaban jettan nama qaafattu ta'e. Maaliin gaafadha ilmooteetiin garaa Kayi qaba? garaa garaa kayi garaa kanaa namni dura deemanuu. Maaliif hin deeman? Kayi deeman yookaan wala bilas keessa darba beekatu. Dhiittee na keessa gadi. Qaafatu kana galtee harree ilmoo garaa galchu. Hanjima Ilmoo namaatiin garaa qaba siin jala ilmooteetiin garaa qaba. Mootiin mootii jedhamu ilmoo kana beekan. Keef yaani Fayyaan qabdatu. maal fayyaan qabdu? Ati garaa hin qabdu. Zaa namni alaalsee ni namni waa nyaatan namni akka beekna namni dalagaa irra olsee. Silaa bara arraan tana hadiyyaa naa kannitee waan akka illee naa kannitee wayii jaartii diyaalam duudhaa garaa naa waltee tasgabbeessuu Kalee qabda. galtee irraas garaa hin qaban. Dhaluu sirraa hin dhalu. Sirraa hin dhalu. Naaf nakka qoy. Sirraa hin dhalu. Deemboon ilmoo kuban qabu waliin naaf. Akkamiin kuban qabdu? Arrallee barullee ilmooteetiin garaa qaban. Obbo Baatii fi guyyaa 40 garaa qaba. Sooti mataa fayyaa qaba dura. Baatii fi guyyaa 10 jechuu kiyya. Obbo Guyyaa 40 guutuu garaa qaba. Qaanfattu. Maaliin qaanfadha? Deengattaan dhageettee naa yoom takka na dhiyaatee beektan. Na dhiyaattee beektaa? Hayya natti hin dhiyaanne haaduu deemta baay'ee sadi guutuu sumaan taasisa. Waan bakka irraa fiddeen. Baay'ee sadi guutuu jiraachuu jira. Deem bakka irraa fidde galchu narraa raabitu bira. Kai. Anama siimeeti. Kai narraa jidhe. Maaliif hin taasa? Awwaara kana hin Haa beekan. ilmoon garaa qaba jechuun nama galchiisi. Ilmoo abbaa bakka irraa fidde. Naadda silaawuu numaa walumaatti dalaynii masruuf nama kophaatiin guddistu ilmoodha. Amma taan nyaanni qammatti. Moo ija ala baaste haadhiyoo tana. Ija ala si bee sanii fi Hai. duniyaan akkamitti dhalte jechuudha. Ilmoo- ilmoo- Naan loltu. Qoy mataa wal sindal godhe. Maa ol nan dalayi? Nama uumamaa maal turate. Deengattu balaltee irraas garaa hin qabachuu hin qaafattu. Haadha amma mucayyoon ijjitee jirti dhaabume. Mucayyoon ijjitee jirti mucayyoo tana irratti dalee si garsiisa. Waan nama akkamitti wanni waan mataa waliin dalanne akkamitti deematan. Niin dhalaa niin dhalaa rullee borullee hun horaa ilmoota irratti hin dhaluu deema. Tanuma irratti hin dhalee si garsiisa. Bakka irraa guurtee fidde san gartee bakka irraa guurtee fidde san dachaa taate. Maa irraa gura waan kana dalageetti hin dalagaa. Shaqata godhattee akka dukkaanaatti gartee gurguratta dhagee. Ilmoo dursisti ilmoo Waan biraa dhiigaa kee taasisu Dursisti ilmoon hin gurguru. Bishaan kana irratti gara qabachuun qabattu. Maali wayi wayi ilmoo Mataa baatu. wal sindal kuusa. Mataan ma wal hin dalagne isa? Maali tuqaa? Ilmoo ta'eeti yaa. Haywaan uumamaa maali? Haywaan adda Haywaan luka haywaan luka kana gara godhatu. Namni nam meeqaatu waan rabbii ilmoo dhukan ijaartee jechuudha. Ati ilmoo maa garaa godhattee na kana. Ilmoo karaa guurtee mee na kan Bikka takka irraa guure kun osoo makkanaatiin boru ganama sii dhalu ta'a. Inshaallah ati Naaf dhaltaa. Siif hin Naaf dhalee. dhaltee akkasitti. Baatii saddeet booda ammaas ilmoo nama taatiif inshaallah taraa sana rabbi gurbaa si haa Osoo godhu. tanaa hin guddisini osoo tanaa waan hin godhani ilmoo hin dhalu deema. Guddachuu jirti harabbii guddisaa waan haa mataa mataa. Ati lagoo mana taa'u manaan taa'ee ilmoo hin guddisinaa jette malee ilmoo waan biraa jirta. Waan biraatti hin jiru inni mooteetiin dalaguu ta'a. Annis hin dalaguu dalagaa mana arabaattis hin dalaguu garaa godhadheetuma ilmoo sii dhalu. Namtichi ilmoo sana fuutanii waan biraa natti fidni haa haa. Dalagii. Maa sukkaara mukaaf taa'e. Sukkara maaliin si kaase? Hayi deem qabu Ati faazaa fi aannan yaadu si qochee moo yaani akkamitti siin dhalti? Waan dhalaa akka ta'e waan hin fedhu. Maaliif fedhu? Dhalaa dhaltu hin feetu? Hin fedhu. Masheena feeta? Ee. Akkamitti? Maali bishaan Namni yaa rabbii dhalaa La makluuni bishaan. waan feete haa taatu. Waan feete haa taatu. Waan feete haa taatu. Ittuma firraa hin baasaa? Firraa baasee moo akka Saa nyaatee yoom nyaattuu feeta? yoom na dhiyaatee tu Si dhiyaate moo baatii baatii sadii eegaan dhalee Baay'ee kunoo. maali baay'ee akka. Baay'ee takka baay'ee sadii ilmoo baay'ee takka jechuun. Maal Sadii bishaan qabdu qoy. Baay'ee sadii. Baay'ee sadii. Amma guyyaa ilaalte waraqaan mustashfaa kun lafa jirti waraqaan lafa jira. Baatii sadii eegaan Baatii sadii, dhalee baatii sadii, baatii ani sadii. immoo ilmoon eegan natti haftee baatii baatii takkaa fi guyyaa 10. Eessa na dhiyaatee ilmoon Eessa na dhiyaate? Teetum. Teetum ta biraatiin na biraatiin wajjin ala galu jira. Ilmoo shaararraa guurtee fiddee fiddee fiddee. Dugjitti ilmoo shaararra hin jiru. Hayideem. An akka booda. Hayideem siun fedhu. Akka booda siun fedhu. Siun fedhu. Ati ilmoo mti haa duraan nuna jibbitee akka ija narraa qaansisee harkeetiin jiran. Deemboo ilmoo akkana nuu. Ija qaansisee jirta duraan. Deemboo Durumaanuu jaalalatti hin qabdu. Jaartii kee kana faru. Jaartii qabee. Afaan wal qabina mana. Ay numa dhufe immoo na dhuu deemtaa isa? Jazba gaafa natti dubbii guddatte. Na dhuu deemtaa? Hin fedhu ilmoo kana. Garaa hin qabaanne dubbi taate? Us. Usi hin usu hin usu garaa hin si qaba. Amma gaa makluuqa tana fiyoonee waliin gargalchuu barbaachuu mana hayideem jedhama. Hin deemu. Arrallee barullee ilmooteetiin garaa qaba. Sabanta akkam ta'e? Ammarraa kaasii baatii zaabbadhu. Akkam dhufeet? Akkam ta'i? Usuraa kokkoon kan isin jedhu. Maali garaa hin si Hay qaba. hin fedhu Amma laal asiiraan na feeti. Arra faa inumaa buruustii nyaachuu balaa. Hay buruustii nyaachuu. Amma ilmoo ilmoo rifachiisin. Waan akka burustiitis na feeti. Waan akka asiiraati waan asiira qaqqabbanaa onnee tanaan na oolu. Sanuu ilmoon zamanaatu hin hin gargar ina ba'aa hunda na feeti. Gabbee biyyee nyaadhu. Biyyee nyaadhu maaliif biyyee nyaadhu boo? Barboo dhiirarraa hin garaa godhate. Dhalaa garaa na godhe seete akkamitti biyyee nyaadhu? Tara godhate san barraa fidee. Tarraa godhate. Dhiirti dhiiraa siin garaa na godhe badala. Awwa mataan dhukkubaa mana raasu amma. Wayaan garaa hin qabeen naan akkana jira. Mataa mana Ka'ee firraa baasu. Firraa baasu? Firraa baasii mi atuun irraa bahi. Ah, ilmoo firraa baasu? Atuun irraa bahi siin jedhu Maaliif sirraa ba'a? Ilmoo hin jaalati karaan fadhone. Kalaas firraa hin baasu sa? Du'aa nyaadhu? Uff. Yaa Rabbi maal madala jettee waan nama kamna qabdee. Ah, du'aa nyaachuu fi isii tana fidhiisuu kamtu irra wayya? Dhabe atummaan waliin. Kayif jaanii kamitti waliin dhabu? Atummaan waliin dhabe. Maaliif waliin dhabu? An jaartii kana sana fadhu jaartii badawii akka ta'e tanaaf hin Badawii taa kan feeta? Demboon jaartii Jaartiin dhaltu badu'a? Jaartiin hin dadhabde har'a garaa. Jaartiin immoo dhaltu badu'a? Hin qaanfattu ati. Yoo dhaluunis badawummaa taate shaaxirummaan maali? Waraana oofta wal qabdeet. Waraana oofta. Waraana oofta. Waraana oofta Israa'el moo maali biyya lola jiru sanitti ichi erga. Achi dhaqee mana dhalee achumatti Maali? achumatti isaan Ilmaan namaa dhumu jira. Aboo dubbii Bakka nama bu'aa lolaafillee ichi erginuuf ichiin erga. Yaa Rabbi sima Yoo ati dadhabde ha guddisu ana tamaam ichiin erga. Ana ana arrallee barullee firraan baasu niin dhala. Niin dhala arrallee barullee kun garaa hin qabu. Jaalattus jibbitus hoo ati na amanti bichaan kee qadaa sikkan. Dhalii gisee ati jettu keetiin qadaa sikkan. Qadaa keetis dhiifadhu. Eh. Ilmoo teetiifis wal baruu dhabama yookaan mana kanas dhiisee hin gabba. Hay bikkaa ammaa ilmoo an dhalu qadaan israaftu Barbaade. jechuudha. Maal jechuudha? An jaartii gadii tan hin fadhu. Taa kam feete? Jaartii badoo uumaan beekne takka tan hin fadhu. Boo bada'ummaan dhalaan dhaltu bada'aa? Akkana beektaati? Badoo. Makluuqa tan bishaan to'atu dawaan hin ta'in tan ati irratti garaa qabachuu qaanfattu. Maaliin qaanfadha? Wahii nate moo? Bari jaarraa Moo meeqa ta'eeti? irraa bara. Jaarraa maali? Jaarrattiin dalagaan hanqaan foon fuulaa qabu daldala. Foon fuulaa ta'e. Hanqaan foon fuulaa qabu dalatiin san boodatti dhiisa. Ammaan hin lakkii du'a nyaadhee ilmoo ofirraa dhiqee wanti godha. Anallee bollee garaa hin qabu. Jaalattus jibbitus ilmoon teeti. Mana kana si gabaa. Guyyaa isaa abbaan Mana kana obboleessa si kiyya gabaa. sii meen. Siif ni isa mana kana. Fetu isii deem. Anamni ishii sitti himeetiin jira garaa isii qaba. Maa garaa naa qabdisa? Ilmoo teeti ilmoo dhiiraa. Jinni moo balaa naa garaa qabda? Dhiiraa hirmaatu uffaan akka waan nama feesistuun dhiiraa. Haadhu malma kana. Sii himeetiin jira. Dubbii maal nu godhate Aboo kottu harkaa teeti. Akkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ilmoo ta'e sirraa dhaluun faduu ilmoo sirraa dhaluun faduu jeeti. Na tumee kutee kun adda baafadheetiin jira gurbaa waan an jaalatuun isaa sirraa dhaluun faduu akkamitti ilmoo tanarra dhaltaa jee akkanatti dhiigni danfaan itti ka'ee baafatee kutee jira hidda ilmoo ta'e tiyya garaanaa qabdu ani manuma kanaa taa'uun faduu jee beekutee ichi jala koomantii kaayaaf warri haadha lu'ettaniis Warri immoo duniyaa ofirraa baasii jettanis an garaan qabu firaankiin isa godhe malee immoo dheengaddaan dalee garaan qabu kunoo ilmoo tiyya laal ganaa xiqishoodha ganaa baati sadii beekaatiin piraankii isa godhe isa laaluu fi takkanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa sabiskiraayib laayik sheer godhaa hanqa viidiyoo biraa qabannee dhufnu warra duniyaan maal jaarsa irra daleedee sinjinaa koomantii jalatti bay bay.